Lolole dinagdeesse malee abbaan gadaa meedhachanii dhatu. Igalmaan Oromoo dhangala'oo malee abbayyi dhangala'oon arras nun dhiphifachiifatu. Silaallee walaleessen qeerroo Oromoo onnachiisa gabrummaatu natti ulfaatee walaloona irraanfachiisa. Mas baasu. Wambarii qulqulluu sinirra teessanii dhiigalmaan Oromootiin niqamte masaraa sin keessa teessanii nu qaltanis muka Oromiyaa irraa muramteen dachee Oromoo irratti ijaarramte mislaa maal ture kana gaalaan inni harkaa badasii jedhe Jeewaaleetti dabar dhuftuun kaabarraa dhuftee meexxii malee kopheen uffattu miilli 4 kiiloo keessaa morma lammii korra jirtu hamma kaatutti lubbuun koo maalum gattu boqonnaan argattu wedhe ce'umsa abdachiifamnee qawween manatti qalamne haguuddatu aartiin Oromoo qalama kee kaasi waraqaa kees bitadhu sirba barreessi walalleessi yaa qomoo haguuddatu maal abbaasaa diino deeman taatu walloodha Kawantanaatiin bakka kan gaafa raadiyootti butatu shin jedhu yaada natti butatu shachuutti keessa kooti. Ajaa'ibaa isa uffattu shari'aadha. Eeshi. Oraanas qariyaa. Zarii filatu hiriyaa. Deemsa filadhu deemee kana kan deemsa filatama. Sijaaraan alaa addunyaa hin kaasuu qiratus. Filiis sijaaraan alaa. Kana kana jedhama immoo akkana dhii. Ani lebadaa qaxxaree deemuun kun na rakkisa. Allee qannaawara. Baasa wayi engadda. Antara tokko hojjenne jedhi maal jedhee. Mucaan tokko na waamnaan gaafa ni dubbisee deebi'u deemsa qolaalte fakkaata. Gaafa qaxxattee deemtee. Abbuuti sirba keenya xumure. Maaloo godhu. Sorry. Maaloo godhu. Abbuuti. Jechaan baramee qaxxaraa akka manitti fida beektani. Dhugaa rabbii. Nagaa wayi maaniin. Paarlaamaa namaan siif tapha.